Ati jedhee sinii takka tirfii bee kana hojjadhee tanan tirfii kee birrii keetiin tirfii keetiin kana bite jedhee hin beeku. Mana kiyya dhaqi ilaali keecha isaa maal akka fakkaatu addasu. Xaarii kiyyaani suni martuuyyuu andaaqo lafa lafa hin qabna lafa xiqqaattus hin qabna warri isaa nuu kennee jirra haa eebbifamanii. Maatissaa maatii nagaati akka isaatii miti. Waanan galateeffachuu qabu kana keessa obboleewwan isaa baay'ee naaf galatooma baay'een isin jaaladha har'allee baay'een isin kabaja. Tarii haatillee ana na jaalatti akka isaatii miti obboleewwan isaa guyyaa hedduu na wajjin dabaddabaman guyyaa hedduu na wajjin aanaman. Haga dhiiga koo gadi naquu dirasii gahe hin beekta ubsitaala deemee ubsitaalatti tufaan hojjumni kiyya jechuudha. Inni kabajamaadha asirratti yaamamuu hin qabaatu. Dhiiga kiyya laalee feentii naqqale namichi. Irra daddarbeen isinitti hima seenaa hunda isinitti hin himu ani akka isaatii miti. Irra darbee darbeen isinitti hima. Odoo haasa'amee barii fi barii bari'ee fi aga lixetti hin dhumu seenaan isaa. Inna ammas nan galee midhaan na facaasee fi na facaasaa madaabaraa fi sanyii naan jedhe isheedhaan birriitti erge. Addaa sominaan gaafa nani asii galu lafti qixxee kennamee jira. Minaan dinnichi qixxee kennamee jira. Xaafiin qixxee kennamee jira. Minaan tokkoyyuu hin jiru. Lafti madadaan qixxeedha. Kaan qixxee fuudhee qotaa kan ofii qixxee kenna. Sittan hima yoo barbaadde. Kilaashidhaanan si hafarraxa naan jedhe birriin kiya han hojiirra hin oolle han lukkuu bitee too horsiisuu hin dandeenye kan hoolaa bitee horsiisuu hin dandeenye kilaashii bitee kilaashidhaan gaafan galu naas faraarra'e. Sittan hima hoo gadi gadi na baasi hoo jettan. Du'uurra jedhee tanan na dabaddabe galee aduu torban lama na dabaddabnaanan hin dubbanne firee takka itti hin dubbanne jalaa hin callise. Na rukute sarraatanyaanis mana hin jirti Darajjee Dirribaa asirratti maqaa isaan dha'u inni nama kabajamaadha. Inni hin jira. Ana dabaddabuu dadhabnaan mirgoo wayii hin jira addasu mirgoo san unkuta godhee dabaddabe. Aga biyyi u'u jedhutti. Homaan dubbanne jalaa ol deebi'een televizyiinii banadhee taayan. Qe'ee keecha fiigee fiigee dadhabnaan itti dhiise sittan hima. Ani guyyaa kanan murteeffadhe. Kuni kan kan horii kuni rukute uleen ulee horii kana rukute boru ana bakka. Namicha kana maal gochuun qabaadha afaanis itti hin badu. Yookaan ija si balleecha yookaan harka si cabsa jedhee jira kaayin. Itti hin dubbadhu maal gochuun qabaadha. Tsaxxedhee biraa deemuun qabaadha. Duruun biyya ormaa keessa deemuu beeka. Duruun kushiinaa arabaa keessa deemuu beeka. Deemee taanan biraa deemee hojjedheedhaan murteeffadha. Oduma akkasitti na arrabsuu nan taa'e sirriidha namatti ergee jedha. Nama natti erge sirriidha. Ishiin jedheen namoota natti ergee. Ishi bakka rakkoon qabuun jedheen. Garaa koo nama tokkotti hin himanne nan ba'ee inni sargii deeme anis sargiin deeme sargiidhaa gad deebi'ee tana warqiin ofirraa qabu baasee soofarra godhee fi qamisiin ofirraa qabu baasee soofarra godhee fi kafana hojii kafana hojii kafana hojii shaanxaa takka fudhadhee manaa ba'ee addasu sittan himaaf manaa ba'ee nan deeme gizeen ani ari'aa achi darbu na duuba dhufe addasu dawwalan itti maniiti dhufe odoo na duuba deemuun makiinan ani keessa jiru tabalaashaatee dhaabbatte. Na bira darbe akkasumatti. Na bira darbe asallaa kutee adaamaa darbe. Inni asallaa kutee adaamaa darbe naanan ani asuma asallamatti hafe. Asuma asallaatti hafee tanan ani poroseesii kiyya asalluma taa'ee poroseesii kiyya guuttadhee manni duraa na jalaa tabalaasha'e jechuudha. Fiizan duraa na jalaa tabalaasha'e asallaa ji'a tokko taa'ee tanan fiizaa kiyya guuttadhee aduu ji'a ani gara Dubaay deebi'e. Innaa qabeenyan kun ishii kana mana mana hin qabdu na bira luukii baaf afurtaman qaba mana na biraa hin qabdu qabeenyaa na biraa hin qabdu homaa na biraa hin qabdu horii na biraa hin qabdu nan gale isaa 180,000 nan bite dhaqii ilaalii har'a qe'ee san keecha. Waan qoxaarii nan galcha bishaan nan galcha maal barbaadanarra? Kanaanuu gaafannee gadi ba'ee lafa lafa yoo barbaade gadaan isaa baasa iccitii baay'ee jira. Akka isaatii miti garuu iccitii baay'een baasu ani laallachaan haasa'an tala safuu qabdu. Safuun qaba abbaa safuu qabuun na guddise haadha safuu qabduun na guddise. Kanaafuu wanni inni narraa barbaadu hin jiru. Ijoollee kiyyarraa gadaa bu'u, ijoollee kiyya soo ta'e birri eechan naxxe, birri eechan naxxe. Ijoollee ofirraa ari'ee baraddaso. Haga piizaa guutee poroseesii guuchisu kan asallaa mana kiraan teechisaa oole mana kiyya keechaa gad ari'ee feestaalii axiriirran itti darbee ijoolleeti. Sittan himaa himu warri ollaa sanii. Sababa isaatiin micayyoo jabdittiin marzii gizee lama dhudde bee addasu hin beekta. Kanaafuu inni yoo jibbe inni hin gargaaru yoo jedhe ijoollee ani ijoollee tiyya hin gatuu nan dhalee ittan hodhaa hodhee tanan guddise addasu. Ani harka kiisii naqadhee daandirra hin dhaabbanne akkasa. Harka kiisii naqate daandirra dhaabbachaa oolaa. Sa'aatii kana daandirra dhaabbata hoganeen nan beekaan. Sa'aatii dargaggummaa bira darbee sa'aatii jaarsummaa kana bultii tiyya jedhee ol deebi'ee axiriin axiratu sittan hima. Indee haga yoomi tan baadhati kashaan kiyyatti kashaa qotiyooti. Qotiyyoonuu hin buuqqachaa humnaa olootti guddata. Isaan irratti ani kabajjaa irraa hin qabu, firri kiyya kabajjaa irraa hin qabu. Durbii kiyyan na fuudha. Durbiin foon laatee fi maal laatee fi durbii kiyyan na fuudha. Safuu hin qabu. Ilmi safuu hin qabne ganama hin dhalatin. Dhalatuun guddatin. Ee kiyyallee yoo ta'e. Kanaafuu ani qabeenyaa kiyya seeran nan gaafadha. Innis daa'ima bira jirullee maal akka gochaa jiru miidiyaa irratti in agarchaa in argaa jirtu. Ana daa'ima kiyyallee yoo barbaade naa kennu an qabaarrareen guddisa. Haga lubbuun koo jirutti lubbuun koo garuu hin du'in malee. Sinittan haa lahaa obsaan okay nan deebi'a dhiifama. Nyaatotanii jira. Obsichoo. Obs. Obsa. Waaqayyo asoo nu debbas. Sojiin asaan qabnu nu. Nutti naasayin. Addisu. Addisu. Oo. Jirtu akkami? Oo. Ijoolleen akka Galata dubbanne Rabbii. waa ijoolleen dubbataa jiru amma ijoollee akka dubbanne. Nurraa dhogaa. Ijoollee akka dubbanne dhaggeettawan hasaame. Isinillee ni Ee, beektan dhageenye. Saniifuu inni haa dhufu moo furmaata hin kenna moo hin Ee. kennu furmaanni maal jettan nutti makaa. Yoo isallee fedhettan ni fidaan. Amma amma akka kiyyaatitti Ayyee amma OA kanarratti jara lamaa walitti haasofsiisuun hin danda'amu. diddiigatuma deemuu ta'a. Sa saniif dhiise as jalatti. Amma Tizzitaan hafuura baafattee Sa. Tizzitaan hafuura baafattee itti furaa deema namni haga dubbatu namatti fura. Namni haguma dubbatu namatti fura. Haasa'anii wajjin jiraachuu danda'u, walitti haasa'anii gargar ba'uu danda'u. Gin amma wanni guddaan maalidha? Isaan kanaan booda walitti haasa'u. Har'aa mitii kaleecha guyyaa badaa amma ishiin duratti kaasteerti. Yeroo kara baada jaalaa jiruun gabbu'aa ta'e wajjin dabarsanii amma immoo rabbi galannaa ga'u sadarkaa wayya fooyyaarra jiru of danda'anii nyaatanii jiraachuu illee danda'u. Daa'ima isaaniitti illee jiraachisuu danda'u. Amma irratti odoo walitti haasa'uu danda'anii bakka adada Kanaafuu furuu addasu danda'u, ani isatti haasa'uu hin mala barbaadu na dhaga'i. walii kaa'uu danda'u. Ani isatti haasa'uu Haa dubbattu. Dubbadha. Ani isatti haasa'uu hin Liqiidha. barbaadu. Sammuu Amma kootis arara waan jeequu hin jirtuuf barbaadu. liqiidha. Ana na dhukkuba kiyyaafuu Laal ishii. Tizoo. Ani ubsitaanan Tizoo. ture guyyaa har'aa. Addisu haa dubbattu. Tizoo. Waan barbaade keessaa haa baafattu. Esh. Inna ani mataa kiyyaafuu Tizoo. oo Laal amma irratti liqiidha. Laal, walitti haasa'uu baachuu dandeechu. Walitti illee haasoftanii amma irratti furmaata illee fiddanii. Sirriidha. Ani Haasa'uu inni jedhu si hin aarsuu barbaadu danda'a, malee ani. ana teettu isa aarsuu danda'a. Likkiidha. Kana gin amma maalidha yaadu sirra dhaatu Tizoo. Kaleecha guyyaa badaa yeroo wanni baay'ee tabalaashaayyuu dabarsitanii dhuftanii guyyaa har'aa kana argitanii miti. Kanaan booda immoo Addaso kan qotiyoon ati iyyuu barbaadu malte ana jetteedha ta'uu dhagaye an baachuu qotiyoon danda'a. iyyuu malte Waaqayyo qacceen iyyitii jedhe laal an an qoy. qotiyoon iyyuu malte qacceen Haa iyyitii dubbatattu anaan himachuu malee anan ani boo'uu qabu malee Laal ani ani amma safuun sin jecha saayikoloojii ijoollee kiyya abbaa kiyya hin beekta firoota kiyya hin beekta eecha akka jirani nan beeka. sadarkaa buutuu tana miidiyaa irratti baasuu hin barbaadne. Obsan qabana beekta eenyu akkan ta'e addasu dabali nama biraatillee warra warra naannoo kiyya warra ollaa kiyya Dhugaadha. dabali yoo barbaachisaa ta'e eeganoollee ani gadan isaa zaraggafa. Waanan diqaalaa afur guddisee fi addasu Laal amma kan kanan irratti hojjetu kan kana na godhu. Tizoo na dhagaye. Gadaan isa baasa gadaan isa baasa erga Tizoo barbaachisaa ta'e. waan tokko laali. Mee Tizoo waan tokko siinaa jedhu. Tiziyyee waan tokko yaada tokko mee narraa fudhu. Ayyee sirraa Badaa dubbannaan antanaan dura dubbatellee waganee illee hin miidha malee hin dhaqqabne qoy kaa na dhagaye. Antanaan dura waganeen badaan dubbatellee waganee illee ganaa sammuu isaatillee miidhaa borullee ganaa kana caala miidha. Inni dogongoreef ati faana hin dogongorin. Wanni guddaa wanni siin jedhu miidiyaan kuni ani nama wal lolchiisuraa afarsu caalaa namni nama araarsuraa wanni jedhu nama muraasa. Anatti dubbatu hiikee Gammachiis kan jedhu hiikee kana hiikee galchi gara badaatti obsa. an taatu Gammachiis kan malee jedhu an kana gara galchi. gaariitti fidu hin jiru. Gammachiis kan jedhu kana galchi yookaan nan bu'aafanii. Innaa obsi Tiziyyee amaa tokko afaan keetii akka Okay, hin annan baane bu'aafii na akka deebistee kiyyaa na galchite ishiirraa maaliif gaafii hin qabaani jechuudha na Yoo galchi deebisuu. addaso ani ammallee bar ammallee hin dubbanne be addaso bar safuu eeggachaa naasa'e bar ani akka isaa safuu cabsee hin haasofne Ikkoo ammallee ay shaggaa goote amma wanti natti safuu dubbatte eeggachaa kana gaariidha. maali jennaan Likkiidha waan gaarii dubbachaa har'a likkiidha. beekas har'a beetasaba kiyyatti dhaadachaa jira addaso miidiyaa irra taa'e obbole ilma obboleecha abbaa kiyyaatiin na fuudhaa ilma obboleecha abbaa kiyyaatitti dhaadachaa jira akka barbaadetti seera naa gaafatuun anis immoo ga'ee mataa kootiitiif qabeenya kootiif sammuu kootiif viidiyoon irratti hojjete seera ayyama koo maleedhaan nan gaafadha maafan maafan laal abbaa seera maa biyya ormaa biyya ormaa hin jiraadha abbaa seeraatiin mari'adhee tanan seeraan isa gaafadha seerri bakka hundaa hin jira sittan hima. Mee takka na baasamee dhiifama wajjiniin. Jala dubbatina haa Seera dubbattu dubbatan jala. Haa ofirraa baaftu dubbatte inni dubbate seera dubbate. seera dheeffanii immoo higiruun gaani yoo akkuma jedhu sani firri ishii maal fidaa firri ishii akkasii ishiin akkasii jedhu sani fira kiyyaa miti ani kaleechallee wanni hin callisee manaa ba'eef adda sittan hima geetan wanni us jedhee manaa ba'eef silaa namichi kun ana nan kabajuu fira kiyya kabaja adda sodoon dhaqee jaarsummaa yaame anaa nan kabajne warra koon kabaju kaleecha anaana salphise warri koo lammata na wajjin salphata addasu jedhee sana Laal gatee Tizoo. tokkichaa ba'eef amma immoo mana kiraa fudhata bishaan mana jira qoxaariin hin jira horii faranjiin mana jira sa'a faranjii 100,000 aqi ilaale addasu 180,000 nan bite erguman dhufee jechuudha. Kanaan ala maan narraa barbaadaa maqaa kiyya miidiyaarra olii gad oofu. Maan anatuus kanan himachuu malee anan u'u jechuu malee indee birrii ergaa jedhee hin erginu bakka ammaan booda ijoolleenis micayyoo jabdittiin birrii waggaa tokkotti ergiteef maal narratti ergite jedheen. Hin erginu birrii jennaanuma maraate waan biraa rakkoo biraan qabu ammallee birrii hin erginu hin ergu ammallee birrii idaamti tiyas hin ergitu birrii jireenya mataa isaanii haa jiraatan. Indee haga yoomititti sabaan haga yoomititti tikashaa irratti nu taa'ee eenyu jedha. Hin hojjetu humna qaba gabbayeen qotu akka dhiiraa. Indee Lafa eenyutti akka qixxee kenne sittan hima adda sana dubbisi keecha. Eh? Ani midhaan hin jira, dinnichi hin jira jedhee tanan haasa'a. Ishi inni garuu gaafan galu midhaan qixxeedha, dinnichi qixxeedha. Sila maalan eeggadhaan taare? Maal gochiin ta'a? Kennaa maan galchine obsina kennaa kaleessa durbii ishii san maan galchine. Maal barbaad maal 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 fan ta'a ree eegasuu wanni nani taa'uuf hin jiru. Tokko Kanaafan mee ani sumarraa gaafin qaba garuu haadha kooti na dhaggeeffadhu jechuudhaan uummanni asirra jirtan kun madadeeni. Atillee ammallee shaffantee shaffantee taasaarta wanni shaffantu innis kanuma caala baas waan inni gochaa jiru dubbadhu maaliif zimmi No, jetta ani nama uummanni safuu nurratti qabu, murteessaa nama jira. warra qabu, nama abbaa qabu akkasaa safuurraa fuudheen haasa'u. Hingaa yoo haasa'a ta'e kunuu hingaa. Kanarra darbee immoo akka gingilchaa gadi gingilchuun faayidaan qabu. Ishee qoy gaafii si gaafadha. Faayidaan qabu. Yeroo Garaan tokko gaafii si hudaan gaafadha si hundaan jechuudha na lafaa baatu dhaggeeffadhu. garaan. Qoy qotiyyoon qotiyyoo sababa maaliitiif gurguramee dubbadhu isas. Qotiyyoon irratti gurgurattee deemtee qabeenya na zaraftee deemtee jechaa jira. Qotiyyoon kan gurgurame Qotiyyoo sababa wayii Lakki maaliitiif? mee qoy qoy qabu. laali Qoy dhugaa laal gifti na dhagee mee waan tokko. Eenyu maqaan isaa Addisu ijoolleen akkan dubbanne siin jedhee tureen. Haa dubbatattu haati hin jirti. Yoo Ijoolleen laal mee amma Ila laali, mee ila qoy laali addasu. lakki waan jedhu waan tokko bichaa na ragaani Akka dubbanne. ijoolleen tuni. Akka dubbanne. Laal tizoo miidiyaan kun daanyaa miti. Laal tizoo laal Jammaraan miidiyaan miidiyaan kun isatti na daanyaa heerumsiisne, miti. isatti na fuusisne kabajaa Jetteeruma keessaniif guuraa malee. asitti Indee? laal ka na dhagee na dhagee laal tizoo inni waan feesaa jedhu waan fee gaarii isaa jedhu bada ammaan waan tokko ani isin hin jedhu guyyaan hin darba yeroon illee hin darba isin illee sammuun keessan boqotee bakkatti deebi'a Addasu inni har'arra badaa boru dubbateera wayyinnaa na laal dhaggeeffadhu. gifti Har'arra intala boru saati wayyinnaa. intala tizze taate Har'arra ati boru wayinnaa dhiisinnaa. Silaa homaa irraa fudhadheen deemne namichi kun tasgabba'innaa. Addisu ijoolleen Ani akka ba'uu murtii hin seenne. Eh? Si haasoftu. Ani ani ba'uu ani ba'ee miidiyaarra tiiktooka yoo ta'e ani bar tiiktooka 60,000 qabuun qaba bar kanaa moti maal ba'ee dubbadhu aayi hin dubbadhu hamee hin dhiisa har'arra boru tasgabbaa hin dhiisa hindee silaa ani homaarraa fudhadheen deemne kiyyatu bira jira dafqa kiyyatu bira jira maal godhi jedha namichumti kun kanan jedhu obsee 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 haga dhuma haga har'a ga'u kan ani miidiyaa irratti ba'ee hin dubbanne kunoo. Inuman obsa, inuman arga, inuman obsa, ziman jedhe, inuman obsa. Ofii gola hormaatan jira, ofii daa'ima arabaa wajjinan taaggala, ofii sammuun kiyya hoo isa wajjiniin na barraza. Ana Waaqayyo fayyaa naa kennu wanni hin barbaadu yoo jiraate uummata Oromootis wannan jedhuun yoo jiraate iyyuu yoo gargaara hin gargaara hin gargaara dhaqaa gargaaraa yoo gargaarsa barbaade yoo qabaachuu baate dhaqaa gargaaraa rakkoo hin qabu. Maalla galcha naa kadhatu afatee maal na dhibe ani nan dakkalu ana waan isaa. Ani wanni hin barbaadu ijoollee tiyyarraa gadaa bu'u haddasu qeesan jirta anarraa gadaa bu'u mana gallakkiseef qe'ee gallakkiseef qabeenya dhiiseef wanni godhinaan jedhu hin jiru. Daa'ima bira jiru san miidiyaa irratti waan godhu argitanii jirtu. Na haa kennu akkamitti akkan guddisu ittan agarsiisaa. Kaleellee ofiifan guddise ijoollee tiya hin beekta. Itti hodhee tanan san bira darbee sun humna kiyootti waan anan hojjedhu hin beektu qeesanitti. San bira darbee tanan humna kootii ol taana biyyaa ba'e biyyaa ana gaafa nani biyyaa ba'u odoo birrii 5 naa kenne garaa nan nyaatu birrii 5 birrii 5 guddaadha. Har'a qotiyyoo kee gurgurattaan jedhu kun qotiyyoo qotiyyoo gurguradhe gurguree hin balleechine kanan bite ofii kiyyaaf gazzaba kiyyaa nan bite gurguree hin balleechine bitee tanan rakkannaan tokko ittiin bararee tokko qe'eetti dhiisee biraa deema. Jabbiin jalaa hin jira kana wajjin hin qota bakka. Yoo inni maraatee horii dabaddabee ajjeese ani maaloodha re? Ni maaloodha? Wish. Kanaafuu wanni hin jedhu yoo jiraate ana narraa gadaa bu'u wanna ani qabeenyaa yoo ta'e sa'aa kamittuu nan gaafadha seeraan. Eegana duraan gaafadhu jedhee tanan eegana barbaade jechuudha. Eegana barbaade nan gaafadha qabeenyaa kootis hin dhiisuuf. Daa'ima immoo kan jedhu daa'ima na haa kennu. Ani hin gatu dhala kooti maaf hangata? Hindee akka isaa bututtuu guree daa'ima axiriirran hin darbu. Ani wanni hin dubbadhu hin jiru kanarraa kun haa hafuu kun garaa naa baatu garaan baay'ee haasa'an duwwaatti nama hafa. Kanarras hin dubbadhu. Kana bira yoo darbee dhufe immoo wanna barbaade haa godhu. So. Bokii dubbadhu sooretti bokii dubbadhu bokii bokii dagatteerta koomentii irratti bokii jechaa jiranii bokiin maal akkasii ta'u dubbadhu sooretti koo naa dubbadhu haadha koo dhimma bokii dubbadhu. Bokiin obboleecha obboleettii an obboleettiin haadha tiyyaa dhalte bokiin. Obboleettii haadha tiyyaatitu dhale bokii. Firakeeti jechuun. Obboleettii haadha tiyyaatitu dhale zannee obboleecha abbaa kiyyaatitu dhalche. Kan zannee jedhee maqaa nyaatu san. Sirriidha na gargaaru ijoolleen. Isa bar addasoon hin beeka. Addasoo situ waasii ta'eef moo eenyutu waasii ta'eef gizee san akkasitti hidhamee walii gadi tangalaatta'ee sa'aatii sanitti kan bira dhaabbate ijoollee har'a inni yakku kana bar. Lakki amma waan bokiiti irratti gizee darbe bokiin waan keetillee waan saatillee badaa hin qabu mana Bokiin isaa bunaatitti miti bar. Bokiin kan qe obboleecha isaatii miti bar. Obboleechi isaa Lakki nama lakki inni godhu. isaa moti ila bokii ijoollee obboleewwan natti fakkaate siin qallaa dheeraa Durboota kooti isaan. Durbii keetti teenyaa asufnee irraa mana bunaatitti mana bunaa gosaa jedhamutti dhiyeenyuma kana teenyaa asufnee isaanillee tasgabbaa'ii yeroon hin darbaa jennee bokii wajjin bokiin siifillee hamaan dubbanne isallee waan badaan dubbanne teenyee Inni wajjin maal akka gorsinee jedhe ageecha kaa miidiyaa irratti dhaggeeffadhu bokiin maal akka naan jedhe bokiin akkas naan jedhe bokiin akkana akka nadheenii sabaa walii gadi funaanee Obsee wanneen akkana obsee godhe. obse sooretti addisu obsishaa wanta bokii kana gisee takka dubbadhu obboleewwan koo dhiifama naa godhaa maaloo sinan jaaladha tana bichaan dubbadha achi booda siniifan deemaanii laa. Bokiini bokii natu bilbilee tanani maaloo akkanatti miidiyaa irratti maqaa keenya baasaa No, jira nurraa hin qabi galchu bokiin Waaqayyo. jedheen si gale. Ilmi akka addisu akka isi hata as jirtimi nurraa cufaa kaa ijoolleen nurraa gadi buusa. Buusi gadi xiyya. Dubbattu as jirti tigiste onnoon as jirtimi. Tisitaa as jirti isii bichaa feenu. Tisitaa bichaa akka dubbattu dhugaa isii bichaa feenu malee nu. Dhaabaa biraan feenu. Bokiin maal ta'e sitti Ijoollee akka fakkaate dubbisu ishiin qabdi. bilbilteet itti himte natti fakkaate ani bokii Obsishaa wajjin waganeetti haasa'aan jiru. bilbilii. Ani haasa'aan Ayi jiru bokii bilbila. wajjin illee. Haa dhufan. Hojii dubbattu buusi nurraa ijoollee. Okay. Dhaga'i kennisha ani bokii wajjin illee haasa'aan jiru. Zannee wajjinis haasa'aa hin jiru sa'aatii kanatti ani nama tokko wajjiniin haasa'aa hin jiru. Gara tiktookii Bokiitti haa dhufanii. bokiitti bilbilteeti wanna akkanaatitu jedhamaa jira. Maaliif akkana jennaan bokiin ani abboon beeku ani waree waree isaanii hin beeku ani waree kecha waree jette jettee hin haasa'u maaliif jennaan wannan gurra kootiin dhaga'ee fi wanni naan jedhame naasa'a malee jette jettee hin beeku ani bokiinis waan barbaade haa jedhu jecha isaatis haa jedhu jecha isaatis haa ta'uu baatu ana nan galchu ani isaa maaliif jennaan ani mataa kootan beeka malee garaa ofiitu wallaallan heexoo itti dhugan jette Oromoon. Kanaafuu anaa bokiin durbii kiyya. Wanni inni na gorses hin jiru, wanni inni naan jedhes hin jiru. Ani bokiin wal agarree wajjin haasofnee hin beeknu. Waggaa lama moo waggaas waggaa lama erga bokiidhaan nu gargar maalii waggaa lama maalii sadi ta'uun oolu erga ija isaatu argee wal agarree hin beeknu isaanis.